koraa fannisee jechuun maal jechuudha? Rakkina fannise. Come on now, dawg. Come on, man. Koraa fannise jechuun? Rarraas jechuudha. Koraa fannise jechuun? Maqaan ol bahee jechuudha. Yookiin immoo nama tokko kabajaa waamanii jechuudha. Akka? Kan yaada kooti. Deemina mana garamgarami dubbina. Koora fannise jechuun of beeksise yookiis immoo maalummaa isaa gootummaa isaa of ibsa jechaa. Eeyyummaan itti dhufe. Koora fannise jechuun dubbii fixe jechuudha. Dubbii fixe. Akka? Kanaan booddee hin qabu jechuudha. Kan akkamitti hin laala dursa koo? Koora fannise jechuun beekamudha. Baay'eedhaa kun. Guksii fardaa dhaabee natti fakkaata. Haa ta'u. Koraa fannisee jechuun maal jechuudha? Koraa fannisee jechuun akkan beekutti garuu farda gurguree jechuudha. Farda gurgurate jechuudha natti fakkaata. Farda gurguree natti fakkaata akka yaadu kutti. Fardi sunii jalaa miidhame ta'a aduu danda'a. Koraa fannisee amma yaabbii fardaa sana yaabbachaa hin jiru. Koraa isaa lafa kaayeera jechuudha. Farda oduu koraa fannisu. Afrikaan biyyoota meeqa qabdi? Biyyoota 48 ol jedhanii tilmaamamu. Sagal qabdi? Akka biyyoota 56 natti fakkaate. 57? Biyyoota 56. Biyyoota 57 jennee baranne Ainaawus dabalamuu danda'a yaada 57 waan baranne jechuudha. 57 irra geesseetti natti fakkaata garuu. Ardiin Afrikaa akkan dur baradheetti garuu biyyoota 56 qaba ture. Ammaa biyyoota dabalameerratti garuu hin barre. Magaalaa guddoon Keeniyaa eenyu? Magaalaa guddoon Keeniyaa yaa'u Beerut. Get out of here, man! Magaalaa guddoon Keeniyaa eenyu? Naajeeriyaa jedhamti. Magaalaa guddoon Keeniyaa eenyu? Finfinnee. Finfinnee. Magaalaan guddoon Keeniyaa Nairobi. Biyyi Kaanaadaa jedhamtu aardii kam keessatti argamti? Biyyi Kaanaadaa jedhamtu Jarmaani. Aardii Ameerikaa keessatti argama. Kaanaadaa. Biyyi Kaanaadaa jedhamtu kun. Biyya Keeniyaa keessaa laata? Biyyi Kaanaadaa jedhamtu aardii Ameerikaa keessatti argamti. Ameerikaa kaabaa. Biyyi biyyoota hunda caala laga guddaa qabdu eenyu? Baay'ina lageeniin Eeshiyaa natti fakkaata. What? Itoophiyaa natti fakkaata. Itoophiyaadha? Boy. Tanzaaniyaa. Get out of here, man! Karabaataan yeroo jalqabaaf biyya kam keessatti oomishame? Naarwee. Yeroo jalqabaaf Itoophiyaadha. Gaarii!